Hai students, har'as viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoon kiyya inni har'aa immoo grade 10 unit 1 civic isiniif qabadhee dhiyaadhee jira jechuudha. Civic akka isiniif dalaguuf namoonni hedduun karaa koomentiitiin na gaafataa turtanii, kanaafuu har'aa isiniif qabadhee dhiyaadhee jira jechuudha. Hanga xumura viidiyoo kiyyaatti na wajjin turuu hin irraanfatina. Akkasumas namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe godhuu hin irraanfatina. Akkasumas erga subscribe gootanii mallattoo notificationii subscribein biratti argamu san tuquudhaan ol irra kaa'uu hin irraanfatina. Akkasumas viidiyoo kana like godhuudhaan jalqabaa isin jedha. Gara viidiyoo keenyaa deemu. Jalqaba irratti kan nuti ilaallu unit 1 jalatti maal ilaalla? Building a democratic system isa jedhu ilaalla jechuudha. Lesson 1 jalatti ammoo principles and the values of a democratic system isa jedhu ilaalla. Inni kun ciiviciin qabiyyeen isaa wal fakkaataadha jechuudha. Kutaa 9 keessattis isuma kana kan nuti ilaalle, garuu ammoo bal'inni isaa walaa ta'u malee qabiyyeen isaa tokkuma jechuudha. Kanaafuu mee kallattimaan gara viidiyootti yoo kan deemnu taate, in grade 9 you learned about ancient and the modern forms of democracy. Kutaa 9 keessatti maal barannee jirra? Formii dimokiraasii yookiin ammoo gosa dimokiraasii lama ilaalla jechuudha. Isaanis maalidha? Anshantii fi modern isa jennu. Anshantii kan jennu maalidha? Kan duriiti jechuudha. Dimokiraasii duriiti. Modern kan jennu ammoo kan ammayyaa yookiin ammoo isa ammaa kanaa jechuudha. Kanaafuu inni kunniin maalidha? The first form of democracy was direct democracy. Dimokiraasiin inni jalqabaa yookiin anshantii kan jennu kun maalidha? Direct democracy dha jechuudha. While the modern form is indirect democracy. Kan modern ammoo yookiin ammoo kan ammayyaa ammoo maalidha? Indirect kan jennu jechuudha. Alkallattii isa jennuun kana. Indirect kan jennuun alkallattiidha. Direct democracy kan jennuun ammoo democracy maalitii? Kallattiiti jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Direct democracy kan jennuun kun yookiin ammoo anshantiin kun yeroo representative filannutti yookiin ammoo yeroo electorii nama nu bulchu yeroo filannutti maal goona? Representative dhaan osoo hin taane kallattimaan harka baasuudhaan ebeluun filadhaa jennee haala saniin filannaa jechuudha. Indirect democracy irratti ammoo yookiin ammoo modernii irratti ammoo haala kamiin filannaa? Nama filachuu barbaachisan karaa representativeetiin bakka bu'aa filachuudhaan haala saniin filannaa jechuudha. Garaagarummaa isaa isa kana. In this lesson you will learn about the essence of democracy and the main principles and the values of a democratic system. Lesson kana jalatti ammoo kan nuti ilaallu maal ilaalla? Qabiyyee democracy akkasumas main principles and the values of democratic system. Akkasumas qajeelfamootaa fi value yookiin ammoo sona democratic systemii ni barannaa jechuudha. Sirna democracy. This will help you to participate in and contribute to the democratic process in your country. Inni kun ammoo maaliif si gargaara? Akka atiin hirmaattuuf akkasumas akka atiin gumaacha gootuuf jechuudha. Maal keessatti? Democratic system yookiin ammoo processii adeemsa democratii biyya keetii keessatti akka ati hirmaattu akkasumas akka atiin gumaacha gootu si gargaara jechuudha inni kun. Today, the most widely practiced form of democracy throughout the world is indirect democracy. Guyyaa har'aa kana yookiin ammoo yeroo ammaa kana demokiraasiin gosa demokiraasii ta'ee kan seeraan addunyaa waa irratti ittiin practice ta'aa jiran, ittiin hoogganamaa jiran isa kamidha? Indirect democracy yookiin ammoo isa maal jennuun kanaadha? Isa modern democracy jennuun kanaan hoogganamaa jiran jechuudha addunyaan guutuun. When you reach the age to enjoy the right to vote, you will elect representatives to govern the country. Yeroo filannoodhaaf geettetti maal goota? Representative filattaa jechuudha bakka bu'aa kee. To govern the country. Biyya san akka bulchuuf maal goota? Bakka bu'aa filattaa jechuudha. The elected representatives make political decisions in the formulate laws. Namni filatame kun ammoo representativein kun maal godha? Political decision yookiin ammoo marii politikaa ni gaggeessaa. Akkasumas formulate laws. Akkasumas maal godha? Seera akka inni hojiirra oolu taasisaa jechuudha.
This is the essence of modern democracy or representative democracy. Inni kun ammoo maalidha? Qabiyyee modern democracy yookiin ammoo representative democracy isa jennuutiin jechuudha. Representative democracy is characterized by the following principles and values. Representative democracy kun ammoo maaliin amaleeffama? Wantoota armaan gadi kanaan jechuudha. Pirinsipilootaa fi vaaliyuu kanniiniin hoogganamame isaan kunniin maal akka ta'an haa ilaallu. Jalqaba irratti maalidha? Wider public participation. Jalqaba irratti bal'inaan hirmaannaa uummataa isa jennuun sanidha jechuudha. Lammaffaa irratti ammoo the presence of universal suffrage. Inni lammaffaan ammoo maalidha? Presence of universal suffrage. Argamuu filannoo yookiin ammoo universal suffrage inni jennuun kun loogii tokko malee discriminationii tokko maleetti maal godhuudha? Filannoo gaggeessuudha jechuudha. Isa kana bal'inaan ni ilaalla. The presence of fair, free and periodic or regular election. Inni bira ammoo argamuu fair inni jennuun madaalawaadha. Free inni jennuun ammoo bilisa akkasumas periodic or regular election. Filannoo dhaabbataa yookiin ammoo regular kan ta'e kan yeroon isaa murtaa'aa ta'e jechuudha. Isaan kaniinis hundi isaaniitu mata duree qabanii ni ilaalla jechuudha bal'inaan. Afuraffaa irratti ammoo majority rule and minority rights. Inni kun ammoo maalidha? Bulchuu majority inni jennuun harka caalame jechuudha. Harka caalee yookiin ammoo paartiin inni filatu sun kan caalee filatame maal jennaan? Majority rule. Bulchuu majority warra filatameeti and minority rights. Warri caalame ammoo yookiin ammoo kan hin filatamiin sun kan hin injifatiin sun maal qaba? Mirga isaanii qaba jechuudha. Mirgi isaanii sanis eeguu qabna. Isaan kanniinis ni ilaalla. Transparency and accountability. Transparency kan jennuun iftoomina, accountability kan jennuun ammoo maalidha? Itti gaafatamummaadha jechuudha. The presence of multi-party competition or pluralism. Akkasumas argamuu multi-partyiti. Multi-party kan jennuun paartii hedduun argamuudha. Or pluralism. Pluralism kan jennuunis isuma jechuudha multi-partyidha. Let's see some of the details of the principles. Mee isaan kanneen ammoo bal'inaan ilaallu. Jalqaba irratti maal jennee jira? Public participation. Hirmaannaa uummataati. Democracy exists when you and the others actively participate in the politics or of our country. Democracy yeroo kam argama? Yeroo sii fi namni biraatis dhaabbiidhaan politikaa yookiin ammoo democracy biyya sanii keessatti hirmaateedha jechuudha. This is not limited to towns or major cities like Addis Ababa, Dirredawa, Maqalee or Bahar Dar. Inni kun maalitti hin daangeffamu? Magaalota gurguddoo kanneen akka Addis Ababa, Dirredawa kanneen qofaaf dhiifamuu hin qabu jechuudha. Maaltu qaba? Uummanni biyya sanii hundi isaatu maal godhuu qaba? Hirmaatu qaba jechuudha. The great majority of Ethiopians live in the countryside. Namoonni hedduun baay'inaan eessa jiraatanii? Uummanni Itoophiyaa eessa jiraata? Countryside keessa jiraatan jechuudha. Maal keessa jiraatanii? Magaalaa osoo hin taane baadiyyaa keessa jiraatan. They too have to participate to make democracy work in the country. Isaanis maal godhuu qaban? Hirmaatu qaban jechuudha. Demokiraasii kana keessatti, demokiraasii biyya kanaa keessatti hirmaatu qaban jechuudha. Kana jechuun maaliif jalqaba irratti magaalota akka Addis Ababa kaasee jara qofatti daangeffamuu hin qabu jechuudha. Maaliif sababni isaa baay'inni uummata Itoophiyaa kaantirii keessa waan jiraatuuf sababa kanaaf isaan kunniin maal ta'uu qabanii? Isaanis hirmaatu qaban. Yoo kan waliin hirmaatan taate hundi isaaniitu biyyi sun tasgabbiidhaan yookiin ammoo demokiraasiin biyya sanii ni jiraata jechuudha. Okay. This is what public participation means. Public participation jechuun isa kana jechuudha. If you fail to participate, then it will be difficult for democracy to become strong in the work well. Yoo kan ati hirmaannaa kana keessatti fail taate yoo kan atiin irraa dhaabbattu taate yoo hin hirmaatin maal taati? It will be difficult for democracy to become strong in the work well. Demokiraasiidhaaf maalidha? Ulfaataadha jechuudha. Strong ta'uun jajjabaatee demokiraasiin biyya sanii jajjabaatuun akkasumas
work well seeraan hojjechuun maal ta'a difficult ta'a jechuudha ulfaataa ta'a. Public participation is one of the pillars of democracy. Public participation kun maalidha? Utubaa democracy keessaa isa tokkodha jechuudha. There are different forms of participation. Participation kun ammoo maalidha? Gosa hedduutu jira. Taking part in elections is one way. Filannoo keessatti hirmaatuun maalidha? Isa tokkodha jechuudha. Participation kana keessaa isa tokkodha. Debating on issues in the policies is part of the public participation as is participating in the administration of your qabale. Akkasumas debating garagara dhimma garagara irratti hirmaatuu fi akkasumas policy is part of the public participation. Akkasumas isaan kunniin maalidha? Public participation keessaa isa tokkodha jechuudha. Kanneen akka qabalee keessatti hirmaatu kunniinis maalidha? Participation keessaa isa tokkodha jechuudha. Public participation isa jennuun kanneen keessaa. Inni lammaffaan ammoo universal suffrage in the majority rule isa jennuun jechuudha. One of the features of democracy is universal suffrage. Features democracy keessaa inni tokko maalidha? Universal suffrage kana jechuudha. Universal suffrage means isa kana jechuun ammoo to have the right to vote without discrimination. Universal suffrage kan jennu maalidha? Mirga filatu qabaatudha jechuudha without discrimination. Loogii tokko maletti mirga filatu qabaatu maal jedhama? Universal suffrage jennee waamna. In Ethiopia, you have the right to vote from 18 years of age and be elected from age of 21. Ethiopia keessatti maal qabda? Mirga filatu qabda jechuudha. Mirga filatu. Umrii meeqatti? Umrii 18tti. Yeroo waggaa 18 geettetti mirga filatu qabda. And the elected from the age of 21. Akkasumas umrii 21 irraa kaaftee ammoo mirga filatamuu qabda jechuudha. Namni si filatuu danda'a. Article 38 sub article 1 of the constitution says that keeyyanni kun maal jedha? Every Ethiopian national without any discrimination based on color, race, nation, nationality, sex, language, religion, political or other opinion or other status has the following rights. Ethiopian hundinuu yookiin ammoo Ethiopian national kan jennuun without any discrimination tokkoon maletti based on color osoo maal hin ta'initti osoo kalarii irratti hin ta'initti reesii isaanii neeshinii naashinaalitii akkasumas laanguweejii fi kanneen kana fakkaatan irratti osoo hin ta'in maal qabanii raayitii mirga kana qaban jechuudha. Jalqaba irratti to take part in the conduct of public affairs directly in the through fairly chosen representatives. Inni kun maalidha? Representative kee maal godhuu dandeettaa? Mirga ati qabdu keessaa tokko directimaan karaa bilisa ta'een filachuu dandeettaa jechuudha irratti. B irratti ammoo on the attainment of 18 years of age to vote in accordance with law. Umrii 18 ammoo akkuma jennee turre maalidha? Mirga filatuu qabda jechuudha. C irratti ammoo to vote in the to be elected at periodic election to any office at any level of government. Election shall be by universal in the equal suffrage in the shall be held by secret ballot. Guaranteeing the free expressions of the will of the electors. C irratti ammoo maalidha? Filachuu fi akkasumas to be elect filatamuu jechuudha at periodic election. Periodic election irratti kana jechuun periodic election kan jedhamu maal isin jedhee jira? Dhaabbataa kan ta'e regular kan ta'e jechuudha. Any office at any level of government. Ofiisii kamirratti yookiin ammoo levelii governmentii kamirrattiyyuu filatuu fi filatamuus maal qabdaa? Mirga qabdaa jechuudha. You may be only 3 or 4 years away from participating in voting. Maalidha? Waggaa 3 yookiin ammoo 4 jechuudha participation kanarraa kan jiraatu yookiin ammoo voting kanarraa sun akka seera biyya saniitti jechuudha. During an election
the party which you support may not win a majority vote. Yeroo filannoo kanatti paartiin ati deeggarsuun maal hin ta'an yookiin filatamuu dhabuun malaa jechuudha. Majority vote maal hin argatanii vootii yookiin ammoo filannoo kana hin argatan ta'a jechuudha. So another party becomes the winning party in the election. Kanaafuu maaltu jiraata? Paartiin biraa ni injifata jechuudha yeroo sanitti. Yoo paartiin ati filatte kun hin filatamin paartii biraattu hirmaata jechuudha. Maalti paartii waan jenneef paartiin garaagaraa waan jiraniif sababa kanaaf paartiin biraa maal ta'a ni filatama. In this case, people like you will be part of the minority, which means a smaller number or group. Keezii akkana kana keessatti ammoo sababa akkana kana keessatti yeroo wanti akkana kun uumame kana namoonni akka keetii yookiin ammoo kan akka keetii kanatti paartiin isaanii hinjifataman maal ta'anii minority ta'anii jechuudha. Minority jechuun kan hinjifataman jennee jirra, which means a smaller number or group. Kan maal qabanidha? Nambariin isaanii yookiin ammoo guruupiin isaanii kan xiqqaa ta'edha jechuudha. Kan hinjifataman kunniin maaliif vootiin isaanii hedduu waan hin taaneef. The party that wins an election is called the winning party. Paartiin injifate kun maal jedhamee waamama? Winning party jedhamee waamama jechuudha. Winning party jechuun paartii injifate jechuudha. So the ruling party is the winning party. Kanaafuu paartiin dursu kun paartiin bulchuu paartii kamidha? Paartii injifate kanaadha jechuudha. Or majority rule isa jennuun sani. As a ruling party, it has to rule the people without thinking about who voted in favor and against it. Yeroo paartiin kun ammoo yeroo bulchuu kanatti maal godhuu qaba? It has to rule the people. Ummata kana bulchuu qaba jechuudha without thinking about who voted in favor and against it. Isoo maali yaadeetti? Isoo nama kanaatu na filate yookiin ammoo piippilii kanaatu ummata kanaatu na filate jedhee hin yaadinti ummata hunda isaatu maal godhuu qaba? Bifa wal fakkaataa ta'een yookiin ammoo mara isaatu ija wal qixa ta'een ilaalee bulchuu qaba jechuudha. Kana jechuun maalidha? Gareen isa filate sun yookiin ammoo namni isa filate sun waan nama san filatee paartii isaa hinjifateef mirga ol'aanaan qabaatu jechuudha ummata san irratti. Mirga ol'aanaan qabaatu maali wal qixa ta'uu qaba jechuudha mirgi nama kamiitu akka dimokiraasiitti. Both those who voted for the ruling party and those who voted against it are citizens of the same country. Namoonni kan filatee fi kan paartii san filatee fi and those who voted against it are citizens of the same country. Kan paartii biraa filate sunis maalidha? Citizensii biyya saniiti jechuudha. Citizensii biyya saniiti yookiin ammoo lammii biyya saniiti jechuudha. Lamaanuu ija tokkoon ilaalamuu qaban. The ruling party has to treat all citizens equally. Paartiin kun yookiin ammoo ruling paartiin kun maal godhuu qaba? Citizensii yookiin ammoo lammii biyya sanii hunda isaatu ija tokkoon ilaaluu qaba jechuudha. Equally bifa ta'een. Minority rights are protected by the constitution. Minority rightiin kun mirgi paartii hinjifatame yookiin ammoo ummata hinjifatame kun maalidha? Protected by the constitution. Constitutionidha yookiin ammoo heera biyya saniitiin maal ta'ee jira? Eeggameefii jira jechuudha mirgi isaa. This is what is called majority rule and minority right. Kanaafuu majority rule minority right in jenneen isa kana jechuudha. It is not in the nature of democratic government to suppress any group in society or when society, okay. It is maalidha? It is not in the nature of democratic government. Maalimti nature yookiin ammoo qabiyyee democratic government itiin jechuudha. Maal ta'uun to suppress any group in society. Gruupii wayii suppress godhuu yookiin ammoo gruupii wayii miidhaa irraan ga'uun maalimti nature democratic government itiin jechuudha. When a minority group is suppressed, then democracy is also suppressed. Yeroo gruupii wayii suppress ta'u yookiin ammoo miidhaan irraan ga'amu isa cuqqona jennuun sana jechuudha. Yeroo irraan ga'amu demokiraasii irras maaltu gahee jira? Suppressiin kun gahee jira jechuudha. Inni itti aanu free and predict election. Inni itti aanu isa kanadha.
One way to ensure a democratic system is through fair, free and predictable election. Karaan ittiin dimokiraasii kana dimokiraasii sistemii kana ensure goonu yookiin ammoo ittiin dhugoomsinu keessaa inni tokko karaa maaliitiin free fair and predictable election isa jennu kanadha jechuudha. Fair jechuun maalidha? Election is conducted when parties in an election are treated equally. Fair kan jennuun kun maalidha? Yeroo electioniin yookiin ammoo electioniin sun maal ta'uudha? Treated equally. Bifa wal fakkaataa ta'een, wal qixa ta'een, bifa wal qixa ta'een yeroo treat ta'uudha jechuudha. Yeroo filannoon sun gaggeeffamu. Free election is conducted when there is no threat, intimidation or harassment on party candidates and their followers in the when they are able to campaign without problem. Free inni jennuun ammoo free election inni jennuun kun yeroo kamii? Yeroo no threat, yeroo maal hin jirretti, yeroo doorsisuu hin jirretti, intimidation yeroo quuxessuun hin jirretti, akkasumas yeroo harassment cunqursaan hin jirretti jechuudha on paartii irratti, akkasumas followers yookiin ammoo deeggartoota paartii sanii irratti yookiin ammoo hordoftoota paartii sanii irratti yeroo cunqursaan garagaraa akkasumas doorsisuu fi quuxessuun garagaraa hin jirretti jechuudha. In the way they are able to campaign without problems, akkasumas yeroo isaan duula irratti hirmaatanidha jechuudha without problems, rakkina tokko maletti. Periodic election inni jennuun ammoo conducting elections regularly. Inni kun ammoo maalidha? Filannoo regulaarii bifa ta'een, bifa dhaabbataa ta'een, yeroon isaa bifa murtaa'aa ta'een yeroo maal ta'edha? Yeroo filatamudha jechuudha. Most democratic countries conduct elections every 4 years. Biyyoonni democratic ta'an hedduun isaanii haala kamii filatanii? Waggaa afuriin filatanii jechuudha. Some countries have elections every 5 years. Muraasni isaanii ammoo waggaa 5 as in Itoophiyaa, akka Itoophiyaa jechuudha. Fakkeenyaaf akka Itoophiyaatti Itoophiyaan waggaa 5 filattii jedhee seera irra taa'ee jira jechuudha. Fair and free elections are carried out when the constitution and the rule of law are observed by citizens in the government institutions. So you will have the right to participate in free, fair and regular election when you are 18. Kanaafuu ati yeroo waggaan kee meeqeetti 18 gaheetti maal irratti hirmaachuu dandeetta? Free, fair and regular election isa jennuun kanarratti hirmaatuu dandeetta jechuudha. Inni itti aanu ammoo transparency and accountability, iftoominaa fi itti gaafatamummaa isa jennuunidha jechuudha. A democratic government is open and explains what is doing. Democratic government kun maal godha? Open akkasumas explain godha jechuudha. Ni ibsa what is doing. Maaltu akka raawwatamaa jiru maal godha? Ni ibsa jechuudha. The people have the right to get information and inspect how government works. Akkasumas namni kun maal qabanii? Mirga information odeeffannoo qabaatu qabanii jechuudha. How government works, akkamitti akka governmentiin kun hojjechaa jiru yookiin ammoo akkamitti akka hojjetu information qabaatu qaban, mirga akkasii qaban jechuudha. This way government can be transparent. Karaa kanaan maal jennaani? Governmentiin kun transparentidha yookiin ammoo iftoomina qaba jennee ibsina jechuudha. For a government to be transparent, it has to be open to the people, hold the public meetings and debates and allow citizens to attend and participate. Governmentiin kun transparent ta'uudhaaf yookiin ammoo iftoomina qabaachuudhaaf maal qabaatu qaba? It has to be open to people. Ummataaf karaa banuu qabaachuudha. Hold the public meetings and debates. Akka isaan akka ummanni maal ta'u meeting wal argee akkasumas dibeetii garagaraa marii garagaraa taasisu karaa banuufi qaba. And allow citizens to attend and participate. Akkasumas akka citizensiin biyya sanii irratti hirmaatus maal godhuu qaba? Karaa banuufi qabaachuudha. In a democracy,
the press and the people have access to information about what is happening in the country in the government. Democracy keessatti uummataa fi pressiin kun have access to information about what is happening in the country and in government. Maal qabanii information maaltu akka biyya san keessatti raawwatamaa jiru fi akkasumas government keessatti wanti raawwatamaa jiru maal akka ta'e beekuu maal qabanii information qabaatu qaban jechuudha. This is called transparency. Inni kun maal jedhama? Iftoomina jedhamee waamama jechuudha. It imposes the responsibility on elected officials to do what is right. Officials have to work by respecting the will of the people. Officials have to work by respecting the will of the people. Officials kun maal ta'uu qaba? Warroonni biiroo garaagaraa keessa hojjetan kunniin maal ta'uu qabanii haala kamiin hojjechuu qaban fedhii uummataa respect godhuudhaan kabajuudhaan hojjechuu qaban jechuudha. They have to exercise power according to the constitution. Akkasumas aangoo kana haala kamiin hojiirra oolchuu danda'aniin haala constitution biyya sanii itti barraa'ee jiruun hojiirra oolchuu qaban jechuudha. Officials are accountable to the people. Akkasumas officialiin kun maalidha? Uummata biyya saniitiif accountable jechuudha. Inni kun itti gaafatamummaa qaba. Accountability is a situation in which elected officials are responsible for their elections and the decisions. Accountability inni jennuun kun maalidha? Situationii elected officials kun yookiin ammoo officialiin filatame kun responsible haala inni ittiin ta'udha jechuudha. Itti gaafatamummaa haala inni ittiin qabuuni for their actions and the decisions. Action yookiin ammoo gochi isaan hojjetanii fi akkasumas decisionii murtee yookiin ammoo marii isaan taasisan kana irratti maal isaan qabanidha? Situationii isaan gaggeessanidha jechuudha. The constitution has this to say under article 12 sub article 1 and 2. Okay, article kana jalatti ammoo maal jedha constitution kun? The conduct of affairs of government shall be transparent. Officialiin yookiin ammoo governmentiin kun maal ta'uu qaba? Transparent ta'uu qaba. Any public officials or an elected representative is accountable for any failure in official duties. Akkasumas public officialiin yookiin ammoo elected representativein kunis maal ta'uu qaba? Accountable ta'uu qaba jechuudha. Inni itti aanu ammoo multi-party democracy. A democratic system is a system of choice. Democratic system kun sirna democracy kun sirna akkamiiti? Kan choice jechuudha. System of choice. You freely choose from among the parties which contest for power. Maal goota? You freely choose. Atiin kun karaa bilisa ta'een ni filattaa jechuudha. From among the parties. Paartii san keessa paartii yeroo jennu namoota hedduuf keessa qabata. Kanaafuu namoota hunda filachuu osoo hin taane maal goona? Nama paawariidhaaf aangoo saniif gahumsa qabu filannaa jechuudha. One requirement of democracy is to have more than one competing parties. Requirement democracy keessaa inni tokko maalidha? Paartii competing party hirmaatu san maal tokko ol qabaatudha jechuudha. When many parties are competing during an election, the people have the opportunity to critically evaluate party programs and choose the party which has the best program for the country. Yeroo paartiin hedduun biyya san keessa jiraatanitti yookiin ammoo filannoo san keessa jiranitti namni maal qaba? Carraa paartii ga'umsa qabu yookiin ammoo paartii biyya san haala gaariin gara fuulduraatti oofuu danda'u jedhee yaadu filachuu carraa akkana qabaachuudha. This practice is called multi-party democracy or pluralism. Inni kun maal jedhama? Practicing akkanaa kun multi-party yookiin ammoo pluralism jedhamee waamamaa jechuudha. Pluralism allows more than one party to run for election. Pluralism kun maal allow godhaa? Akka paartiin
tokko ol elekshinii keessatti yookiin ammoo filannoo keessatti hirmaatu taasisaa jechuudha. Multi-party democracy offers real choice to people. Akkasumas multi-party democracy kun offers real choice to people. Ummataaf maal dhiyeessaa? Real choice, filannoo sirrii kan dhugaa ta'e dhiyeessaa jechuudha. It also offers the opportunity for the parties that are not in the government to challenge the ruling party. Akkasumas maal dhiyeessaa? Opportunity yookiin ammoo carraa partii not in the government san keessa hin jirreef to challenge the ruling party. Akka ruling party kana challenge godhuuf maal godhaa? Carraa dhiyeessaaf jechuudha. Kanaafuu barnoonni keenya kan guyyaa har'aa isa kana fakkaata. Yeroo itti aanu mata duree biraatiin walitti deebina. Viidiyoon kun akka isinitti tolu abdii guddaan qaba. Yoo kan isinitti tolu taate viidiyoo kana namoota hedduuf share godhu, akkasumas viidiyoo kana yoo like hin godhin like godhu, chaanala kana yoo subscribe hin godhin subscribe godhu, inni irraanfatinaa isin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti bye.